Idaara jala jiran guyyaa 20f UN tana jala iyyannaa isaanii namni irraa dhageeffachuu didee, kunoo isii itti dhufnee waan isiin kunoo rakkina isin jirtu isinitti himachuu jirti. Mee dhageeffadha waan isin jettu obboleettii teenya kennu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani Kimiyaan jedhama, kun ijoollee sadiin qaba. Biyya tana ergan dhufee ama 3 ol amata 4f deema. Kunoo UN'n reject nu kennitee, waraqallee nurraa fudhattee, guyyaa 20f kunoo alan jira ijoollee sadeen tanaa wajjin. Ijoolleen irraa dhukkubsattee, biimbee jira, roobaa jira biyya tana. Gaafa duraa nu gargaaruu turan, hanqa waraqaa nurraa fudhatin dura. Fanurraa fudhatan waraqaa, kunoo baatii 2f deemna ammaan tana. Maallaqas nurraa muratan, kunoo alan jira guyyaa 20 alan rafu jirra, kaartoonarra kunoo UN dura rafu jirra. Waan kana waan sanii nuun hin jenne, hedduu rakkina guddaadhaan nurra jira. Yoo obboleeyyan kiyya, isin gaa nuti foon keessanii dhiiga keessanii akkanatti ijoolleedhaa wajjin bahdilamnee ala jirra. Nu dirmadhaa, nu gargaaraan isiniin ja'a. Immigireeshinni biyya tanallee yoo nama qabee waraqaa malee, seera malee, seerri biyya tanaa jajjabaadha. Yoo mana hidhaa san si geessanillee hedduu rakkina guddaadha namarra dhufa. Si irraanfatullee mala. Maaliif waan si beeksisaa takka hin qabdu, itbaata takka hin qabdu, waan wahuma takka waan ati eenyummaa kan kee itti si beekan hin qabdu. Tanumaafuu hedduu rakkina waraqaan duraan nuti abdannee isaan jala jirru kuno fudhatan. Ijoollee tanaa wajjin hedduu rakkina irra jiraanaa fi obboleettii teenya tana kuno isinis ijoollee afur qabdi. Rakkina guddaadhaan nurra jira. Yaa obboleeyyan kiyya, biyya jirtanirraa nuti dhiiga keessani, foon keessani, afaan tokko dubbanna. Qiblaan teenya takkaa, nu gargaaraadha, nu bira dhaabbadha. Ani isiniin jaa hanqanumattiin isinirraa dhaabbadha. Gaamee obboleettii kiyya tana dubbisa. Assalaamu alaikum. Nagayaa, mee obboleettii teenya tanaas mee rakkina isii, ijoollee kunoo ijoollee babbareedduu tana qabdi. Kunoo ilmaan Oromoo as keessatti rakkataa jiran, gidaara kana jala rafaa jiran. Saniifuu mee waan isin jettu irraa dhaggeeffadha. Yaa obboleeyyan keenya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Biyyaa baanee kun ilmaan keenya ilmaanii wajji biyya namaa keessatti hedduu rakkataa jirra. Irraan duraan inni nu gargaarti. Waraqaa sanillee amma reject jedhanii, reject irraa haareetti nurraa close nurraa godhanii, waraqaa nu harkaa fuudhanii, ilmaanii wajji kun rakkataa jirra. Ilmaan irraa dhukkubsatanii hakiimalleen argannu, hedduu rakkina keessa jirra. Obboleeyyan keenya harka qaba, irraan tana rakkannee jirra. Akkasitti yoo uummata kana harka yoo seenne, irraan tana rakkina guddaan nu dhufa. Biyya namaa jirra, yoo uummata jawaazaata kana harka seenne hidhamuu mala. Hidhamneetillee bakka fagoo nu geessanii achirraa irraanfatamuu mala. Sanii jecha irraan tana harka nu qabadhaa, nu qabaa. Yaa obboleeyyan keenya, biyya keenya ilmaan wajji rakkannee jirra, rakkina guddaan nurra jira. Galatoomii, kunoo ijoolleen Anis ijoollee sadiin qaba. Ijoollee sadii qabdi. Isiinis ijoolleen xixiqqoon tun laal guyyaa 20 moo kana as dura jiran. Tana michoo kana leeydaan irraa qabee dhukkubsattee kunoo as dhiibbee jalatti nyaattee. As jala jiran. Kunoo namuma keenyaatu asitti gargaaraa jira. Namni keenyaas asitti dalagaa hin qabu. Namuu namuma isaatu asitti isa gargaaruu jira. Oromoon ni jirti. Arraan tana guyyaa kana, guyyaa rakkoo kana, yoo isin uummata Oromoo feesbuukumarra teessanii yoo isin wal arrabsuu malee yoo uummata kana hin gargaarre, maaluu waliin waluu himatan? Kunoo Oromoon tana, uummanni Oromoo kun rakkachaa jiran. Isin akka uummata kana gargaartan, gargaarsa Rabbirraa argattan, namuu bikka jirtanitti jechuudha. Ka Ameerikaa jirus, ka Awustiraaliyaa jirus, ka bikkayyuu jiru, Oromoon ni jirti bikkayyuu. Namni qara'ees ni jira nu keessa, namni yoo waa qabus ni jira. Isin hundinuu na uummata kana akka isin itti hirmaattanii waan takkarra waan isin gootaniif tokko godhuu qabdan. Biyyarraa fagaatanii kun Eeshiyaa jiran, biyya Induneeshiyaa jedhaan jirtan. Saniifuu akka uummata kana gargaartan, Rabbii jecha, namaa jechaa miti. Saba Oromootiin isin qabnee jirra. Saniifuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yaa akkasumatti waan inni itti da'uu jira, nama gargaaruun namummaa qofa feesisti. Abbaa fedhe maan taane, Rabbi birattis ta'ee nama birattis jaalatamaadha. Obboleeyyan keenya gaafa viidiyoo ni barbaanne jettanillee, kun viidiyoo isinii fuunee jira. Ilmaan babbareedaa kanaa fi ilmaan Oromoo babbareedaa boru baratee doktora ta'ee uummata yookaan hawaasa Oromoo yookaan Oromiyaa guddisuutu gaas jalatti qisaas ta'aa jira. Abadan gaa kanatti lafa laaltan jenneeti isin yaannu mala dha'uu qabdanii jaanis gama kiyyaanii akkasumatti. Kunoo as jala rafaa jiran, bikkii isaan rafanis gidaaruma kana jala. Akka uummata kanaa kunoo isaanis akkanumatti, uummanni kunis biyya birarraa dhufee akkanatti rafaa jiran. Rakkinni isaan irra jiran kunoo namuu akkanatti rafaa jira jechuudha. Rakkina kanarra jiran uummanni keenya kunoo akkana kunoo gidaara boorsaan isaaniitiif wanni isaanii as jala jiran kunoo namni kunoo as jala rafee akkana rakkachaa jira sabni Oromoo jechuudha. Waan biraa wanni isaan qaban jiru Rabbii fi isinuma qoftii qaban saniifu bika jirtanitti isin akka isaan gargaartan abdiidhaan isin eeggannaa jechuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.